haga amma diresi foyya gari ke sajira chunkiya ifa haja jini shi baye namatul fata jalama jesa dindu ififi biyalle fi jijiram gudam dinyane amma ilman tiyafi anille ilman duresa fakkat ماشيني كانا قمنا اكسكاباتري قمنا obbo waaqo galgaloofa sooko yookaan warqii takkaahuu dahaba barbaacharra jiran boollaa gadi fagoo hanga meetira 80 seenanii sookoo barbaadu. Iddoon kun godina gujii aanaa oddoo shaakkisoo ganda waleenaa reejjiiti. Sookoo argachuun hojii dafqa nama fixachiisu. Maalin beekame amma akka warqiin jiru as keessa bakka warqiin jiru maalin beekame? Kan inni beekamu dhagaan isaa akka warqii qabuun beekamu. Dhagaan kan jabaatu finnaan kan laafu jiru. Kanaan beekamu. Wanni nuti hojjannu tokko waan kana gadi qonneeti keessa gadi fagaannee hojjataa gisee hedduu jiraataa turre irra hanumaan jiraanna asirratti. Wanni isii hojiin isii baay'ee namatti ulfaata. Gadi fagaateeti qilleensallee nama dhoggate. Nama buqaa danfi namaa kun achi keessatti yoo turee jedhu deebi'ee foolee dhibiidha. Waan baay'ee qaba hojii waan kanaa jechuudha. Akka malee ulfaata. Karaa tokkocha qabatee hin deemu daandii daandii asi gortii achi gortii barbaada gula deemanii lafa fayyaa gorodaatii biyyee fayyaa baasaa. Yoo torbaan tokko argan torbaan kaan hin jirtu hin barbaada. Barbaadaan akkana keessa deemaatti onnaa jechuudha. Boolla gadi qilee keessa dhakaa sookoo qabu akkamiin beekanii baasan laata? Barannee irraa lafa isii qadduu fi lafa isii hin qadne masmara isii hin deemtuu fi kan isii hin deemne hin beekna. Waan kana duuka deemneeti gaduma fagaataa deemtee bisaan hin baate jechuudha. Bisaan hin baate. Bisaallee waraaba barbaachisaa. Bisaan isaan waraabaa qabbana san keessa tura. Halkanii fi guyyaa akkanatti hojjannaa jechuudha. Waldayoota garaagaraatu jira kanneen sookoo baasee baankitti gurgurachuudhaaf dhiheessu. Oromiyaa keessa waldayoota 110 kanneen misooma sookoo irratti bobba'an jiru. Waldaaleen kun gosa lamatti qoodamani. Waldaaleen aadaan oomishan jiru. Ispeeshaal ismool iskeeliinis warra aadaa ta'anii ispeeshaal ismool iskeeliitti appigireed godhan yookaan ol guddatani. Walumaa garatti garuu naannoo waldaalee 112 olii qabna yeroo ammaan tana. Waldaayni burqaa baasuun waldayoota sookoo baasan keessaa tokko bara 1999 hundeeffame. Miseensonni waldayaa fi namoonni waldaya jalatti gurmaa'anii hojjetan gahee hojii garaagaraa qaban. Biyya tana baasuun gorogoruun nama waan kana qotu jira. Nama waan sanii keessa waan dhakaa qotame san caccabsu jira. Ha ol baasu jira. Ha keessa karabbatu jira. Nama hedduu darajaa darajaan qaddi jechuu ka ol saabu jira. Mangalee nama mangalee kanaan haada bitaniiti. Haada kanaan ka ol saabu jira. Ka gara galchu jira. Ka dhakaa sanii ka sakkaseeti. Maddabaran naqani achi ka baateeti gara itti daakan geessu jira. Yoo isin daakamte ka dhiqu jira. Ka gingilchu jira. Darajaa baay'een hojjetama. Qotiin isii nama hedduu barbaaddi. Waldayichi jajjabaatee sookoo harka qofaadhaan qotee barbaadu osoo hin ta'in maashinii lafa haadhee qotu bitatee warqii barbaacharra jira. Jabeenarra jirra amma kadansaa jabaataarra. Maashinallee hojii jammarreerra. Maashina tokkochallee bitanneerra. Kaan kan isiraan hojii guyyaatiin sa'aatii inni hojjataa turre irraa amma tana jabeenarra jirra jechuudha. Dhakaa yookaan warqii yookaan sookoon dahabni akka keessa jiru ogummaa ijaatiin beekame baabura dhakaa daakutti naqan. Baaburri daqiiqaa 40 dhakaa kana daaka. Daakuun dhaka'a bishaanitti naqamtee hatantaramee hangulaalama.
bishan keessatti sorame daakuun sookoo akka keessa jiru abdatame iddoo tokkotti kuufama. Wanti namni hanga meetira 80 lafa keessa gadi lixee dafqa itti fixatuuf wanti boora ta'an dachii gadi seenanii qotaniif calaqqee tana argachuudhaaf. Calaqqee tanatu sookoo yookaan warqeedha. Waldeen burqaa baasuun jajjabaachaas jira. Haganaatti fooyyee qabnaa jedhee ilaala. Ammallee uummatni if callaa adeemte uummatni hojii dhabdeeyyiin adeemu akka kana jirtu. Tufalleen hojii badhiisaa jirraa fi hojii badhiinyee nama hedduu simataa jirraa. Ji'a lamaa ji'a sadiin duuba ifii fi biyyallee fi jijjiirama guddaa dhiyeenya yaadu. Namaafis carraa hojii uumee jira. Kuun inqota, kuun dhakaa cabsa, kuun ni baata, kuun ni daaka, kuun bishaanitti naqee, sora ni hangulaala, ni hatantara, kuun ammoo ni qulqulleessa. Ani asitti wanna na hojjadhu dhagaa. Humna namaatiin kan ba'u ka gaaraa gadi dhufu hin gossisiisaa hin tunsiisa. Gaaraa gadi immoo baabtamee dhufaa hin gossisiisaa hin tunsiisaa hin dhiibsiisa. Isa dhiibsiisee ka'ee gara warra miizana warqii maazanutti dabarsee kenna. Gaa'ee hojii xiyyaatan. Faayidaan irraa argadhe immoo ani immoo qaama miidhamaa kana ta'ee. Wanni irraa argadhe maatii kiyya san isaan ifillee ittiin jiraadhe maatii kiyya san ittiin jiraadhe haga ammaa diresi fooyyaa gaarii keessa jiraachuun kiyya ifaa jedha. Deemni kun hojii dhabdeeyyuu hedduu ofii jalaqqabate hojjetaa guyyaa kan hojii dhabee yookaan walta qabate gara nama 700 ifii jala simate abbaa hojii godhe namuu kana hojjete jiraatu jira. Ammallee haga silaa itti deemu ammallee haga dhaqqabnee itti fayyadamnee ammallee uummata naannootiif hojii dhabdooyyee as keessa jirtullee fi hojii badhiisuuf karoorfannetti haali lafa hojjannu meeshaa adda addaa kan maashinootaa kun diqqoo nuuli ol ta'e humna teennaa ol ta'e haga karoorfannetti sadarkaa san gubbaa hin dandeenye. Garuu gara duraatiif ammoo sadarkaa san gubbaa ga'iisaa fi dhaqqabnee yaalii godhu jira. Haali xiqqoo duraan nuun mijaa'in haala hedduu jira. Haala duraan nuun mijaa'in isaallee mootummaa illee namoota hedduu amma nuun mijeessee jira. Durii maashinaan qotachuu hin dandeenyu. Amma maashinaan akka qotannuuf nu eeyyamameera. Mootummaan naannoo Oromiyaa eeyyama nuu kenne. Maashinii illee akka qotatan haala fooyyeessa ta'een haala fooyyaa ta'een akka oomisha san baasanii itti fayyadamanii biittii illee ittiin akka fayyadamtu ni keessanuuf. Waldeen burqaa baasur maashinii kana waan bitaniif hojii isaanii haala fooyyee qabuun hojjetanii bu'aa gaarii argachuudhaaf abdatanii jiran. Waldeen burqaa baasur galii argatu irraa gibira yookaan rooyaaliitiis kafalaa jira. Gargaarsa lammii kanneen naannoo Soomaalee Itoophiyaa irraa buqqaafamaniifis harka hiixatee jira. Galii isaa rooyaaliitii waan achirraa argame aanaallee kennaa turre ammallee reefiitan. Gara birrii gara 200,000 deemti. Warqii gara kiiloo ta'e gurguree galii goonee irraa. Haganaa san caalaa gaafa sana harkaan hojjetaa jirra. Amma immoo hagana irra innaa fooyyessine gara maashina hedduutti gallee jenne san caalaa galchine jennee yaadii goona. Gargaarsa adda addaalleen naannoo irratti buqqaatota sababa Somaaleetiin buqqaa'an irra illee birrii gara 1780 kenne waldeen kootan reefu. Ammallee waldeen isaallee buqqaatu sallaalii isaa karoora guddaa qabna karoorfannee jirra. Gaafa giddaalee 1880 kennine ammallee deemnee warra san dubbisiisaa fi karoorfannee jirra. Akka biyyaatti beekanaa sana nama barataa gargaaru jirra. Humna dhabee waan baratu humna gargaarsaa jirra barsiisu jirra. Misooma naannoo dirgasa adda addaa kanarra hirmaachuu jirra akka naannootti. Oromiyaa keessa waldeen warqee baasuu 110 oli. Sookoon oomishamu kunis sharafa biyya alaa argamsiisuu irratti gahee qaba. Oromiyaa keessa warqeen godinoota garaagaraa keessa oomishama. Albuudaa kabajamuun baay'inaan godina Gujii lamaanii fi Boorana akkasumas immoo Wallagga lixaa fi naannoo Dambidoollotti illee ni oomishama.
Lafti godina guji albuuda garaagaraatiin kan badhaate. Aana sabbaa boruu ganda sabbichuu lafa albuuda qaqqaalii irraa haadhan. Waldayni kun maqaa bu'aa obsaa jedhamuun waamama. Bara 1999 hundeeffame jalqaba humnaan qotuudhaan albuudaa barbaadanii baasan. Erga ji'a sadaasa bara 2010 irraa jalqabee akka gara aksiyoonaatii ol guddatee himamee jira. Maashinii kanas bituudhaan amma albuudaa qotutti jira. Gurmoomneen duuba iddoo oomishaa qabnurratti bifa aadaatiin oomishaa turre yeroon duubatti akkuma humni keenya guddataa dhufeen akkuma humni keenya dabalaa dhufeen gara humna namaarra gara oomisha maashinaan oomishuutti gara amma sadarkaa oomishnu kanatti gallee jechaadha. Akkaataa kanaan oomishaa dhufne. Albuudaan naannoo kanaa qotamu ammoo Emerald jedhama. Albuudaa faayaaf oolu. Emeraldiin maqaan walii galaa isaanii jeemistoon jenna yookaan immoo albuudaa miidhaginaa yookaan dhagaa miidhaginaa jechuu hin dandeenya. Jeemistooniin meenilii yeroo ammaa kana naannoo godina Gujiitti argama. Anas Abbaa Boruu irra jireessa faayidaansaa jiweelerii yookaan miidhaginaaf kan oolan waan faaya ta'uuf oolamanii akka biyya keenyaatti akka addunyaatti infaakt waggaa hedduu dura argamee ture. Akka biyya keenyaatti seenaa gabaabaadha kan inni qabu 2007 asii argamee gabaa biyya keessaatiifis biyya alaatiifis sanii dhiyaachuu jalqabe jechuudha. Waldayni bu'aa obsaa miseensota 120 siiqu qaba. Aanaa Sabbaa Boruu godina Gujii ganda sabbichuu keessatti hojii kana hojjechaa jira. Ji'a sadaasaa bara 2010 jalqabee gara aksiyoonaatti ol guddatee jira. Humna qabeenyaatiinis aksiyoonni bu'aa obsaa of cimsutti jira. Maashiniin kan nuti qabnu akkuma argitan maashinii kana qabna. Ekskaabaatirii qabna. Kan biraa qarshiillee kanfallee karaa gubbaa jira maakinoota biraa. Inni biraa Ayisuusiin qabna. Makiinaa hojii adeemsichuu kiruuzerii tokkollee qabna jechaadha. Makiinaa xixiqqaa jechaadha. Jireenyi miseensota waldayaatis fooyya'aa dhufuu warra waldaya kana keessa jirutu dubbate. Miseensi keenya baay'een yeroo waldaa kanaan walitti hin gurmaa'in hin dura jireenya gadi aanaa jireenya hiyyummaa keessa kan jiraataa ture. Baay'een isaanii eega walta gurmoonnee tokko teenee gara oomisha kanaatti galleen duuba tokkummaadhaan waan argannullee tokkummaadhaan arganna waan baasnullee tokkummaan baanya waan hojjannullee tokkummaan waa hojjannuu fi tokkummaadhaan gurmoonnee tokkummaadhaan qabeenya arganne. Baay'een keenya miseensi keenya baay'een mana ijaarratanii motora bitatanii makiina lakkee bitatan baay'een hin jiranii jijjiirama guddaa qaba. Waldaan ijaaramuun jijjiirama guddaa qaba. Dhuunfaa hojjattee maan dandeettee hojjatta waldaan yennaa hojjattee waan gaarii horatta jecha. Qara gaafa dhuunfaa kiyyaa hojjatu san waan tokko iyyuu hin qabu saaniyyuu ifitta bitatuu dadhabeera. Haga namatti gurmaa'ee namatti deebi'e waan guddoo qabaayyuu am. Loonillee bitadheen qaba. Fichaa duruyyuu qabaa isaan qara loonillee bitadhee qaba fichaa sanuyyuu qotatuu dadhabe keessa bayira fichaa sanuu amma qotadhee fooyyeffadheera sarraatanyaa. Gara histaara lamaa qotadheera fichaa saniyyuu. Duri waan takkatti waya uffadhee bulullee kan qanne ture amma ilmaan tiyyaa fi anillee ilmaan dureessaa fakkaata. Albuudaan qaqqaaliin humna namaa fi maashiniidhaan ifaajee guddoodhaan argamu kana Emerald jedhaniin gabayaan isa itti gurguratan biyya alaati. Biiroon bishaanii albuudaa fi inarjii Oromiyaa waldayoota albuudaa qaqqaalii oomishan deeggaraa jiraachuu himee jira. Waldeenya kanaa fi deeggarsa liis faayinaansiingiin goona akkasumas immoo duutii firii kan jedhamu yookaan immoo qaraxa irraa bilisa akka ta'e maashinarii akka argatan labsiin isaan eeyyamee jira. Deeggarsa ogummaas deeggarsa teekinikaas kan adda addaa adiministireetiifis hin godhamaaf jechuudha. Waldayoonni kunniin duraan humna namaa qofaadhaan qotuudhaan albuudaa qaqqaalii kanniin baasan. Waldayni isaaniitis waan jajjabaateef amma maashinii bitatanii hojii isaanii haala fooyyee qabuun oomishu irratti jiran. Waldayoonni albuuda oomishan eegumsa naannootiifis xiyyeeffannoo kennuu qaban. Waldayni albuuda qaqqaalii oomishan gabayaa seera qabdutti dhiheessuudhaan
biyyi maallaq argachuu qabdu akka argattu gahee isaanii gumaachuu qaban jenna xumurre.